Bultii diiniin ijaarrachuu hin jiru wanni madaalaa. Misirroota keenya lachuu siniin jaanne baarakallah. Walaabuu fi Maryamaanis arra godhattan gaa'ilaa. Hedduu walirraa bareeddan isin lachuu maashaa Allah. Wajjiin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalala. Wajjiin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalala. Bultii diiniin ijaarrachuu hin jiru wanni madaalaa. Misirroota keenya lachuu siniin jaanne baarakallah. Walaabuu fi Maryamaanis arra godhattan gaa'ilaa. Hedduu walirraa bareeddan isin lachuu maashaa Allah. Wajjiin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalala. Wajjiin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalala. Alhamdulillahi jee yaa Rabbii ansumaan faarsaa. Si kalqaa teenya bareechee uumaa taante hunda keessa. Akkaataa fuudhaa heerumaa diin islaamaan nu barsiisa. Waan takka nurraan hambifne waan jiruuf nu barbaachisa. Lamee wal jaalateef godhee wal harkachuudhaaf adeemsa. Halaaliin bultii ijaarradhaa mi'a jaalalaa liqimsa. Fadhii sheeyxaanaa nafsiyyaa hunda irraa if fageessa. Ba'aa bultii yoo dandeesse jaarradhu maa ustee teessa. Jecha nabiyyi keenyaati salawaata irra buusa. Alayhi salaatu wassalaam irrannaaf buusii ogeessa. Jecha isaaniitiin odeessa mi'aawaa waa hunda caalaa. Wajjiin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalala. Baaraka Allahu lakumaa misirroonni keenya lachuu. Wajamaa beeynakumaa Rabbi wajjisin haa bulchuu. Rabbii guddaatu murteesse isin lama wal arkachuu. Guyyaa aruuza keeysanii kan turtaan abdiin eeggachuu. Yeroo dheertuu addaan turtan jaalalaa waliif dheebochuu. Kunoo arra itti geeysan wal harkachuudhaan gammachuu. Dabalaa keeysaniif dhufne kaan zikrii kaanis ililchuu. Kongiraa isiniin jenne nutis gammachuu ibsachuu. Rizqii fi ilmaanii soraa jiraadhaa jiruu gammachuu. Hamtuu takkallee hin arkinaa taphadhaa wajjiin kokkoflaa. Wajjiin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalala. Bultii diiniin ijaarrachuu hin jiru wanni madaalaa. Misirroota keenya lachuu siniin jaanne baarakallah. Walaabuu fi Maryamaanis arra godhattan gaa'ilaa. Hedduu walirraa bareeddan isin lachuu maashaa Allah. Wajjiin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalala. Wajjiin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalala. Aruustoonni keenya lamaan qacalee bisii bisilee qarayyoo jaalalaa lamaan teessanii wali qajeelee. Yeroo jaalalti qabdu san inninis jee bilbilee an hedduudhaan si jaaladha nama hunda siinaaf caalee. Diinii fi akhlaaqa keetu waa hundaa caalaa natti tolee. Mee akkam naan jetta too dubbiin koo hoyyoo siif galee. Isiinis jettee dubbatti hin fadhuu ani si malee. Duraanuu sumaan jaaladha dubbachuun sodaadhe malee. If biraa si dhabuun fadhu bar'aan halkanii guyyaallee. Akkasiin waliif qeebalan hin garree waan akka tolee. Namni dhugaan wal jaalatee walumaan gayata malee. Mataa wal gara hin galchuu halkanii guyyaa bilbilee. Namni rabbii waliif qoodee walumaa fuudha yoomillee. Yaa Piroofeesar Walaabuu carraan kee waynuma tolee. Maryamaa si badhaasee rabbiin kee keessa siif laalee. Gammachuu wajjin jiraadhaa laalladhaa sunnaa rasuulaa. Wajjin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalalaay. Dandeettii rabbii guddaadha mee namuu qalbiin gallaalaa. Namni dura wal hin beekne kan teessoodhaanis halaalaa. Jaalalaan waliif dheebatee wal harkachuudhaaf bololaa. Kan duraan waliif alagaa waa hedduudhaan waliif faallaa. Sababaan haa godhateef gaa'ilaa sunnaa rasuulaa. Qaama tokko waliif tahaa miidhagaa qur'aana laalaa. Nama dandameetu beekaa mi'a jaalala halaalaa. Hiraarii fi cinqiin arkuu gammachuun bobbahee galaa. Namni bultii hin jaarratin hoggayyuu yaadda waa oolaa. Yoomumaan fuudhee jiraadhaa dandamee mi'a jaalalaa. Yoo ciisee sirrii banarkuu garumaa gaggalaa bulaa. Takkitti jaalatte saniin gayadhuu maaltu nuuf malaa. Karaa haaraan firraa eegaa halaaliin waliif nuuf galaa. Furmaanni biraa hin jiru wal harkaachumaatu falaa. Wajjin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalalaay. Bultii diiniin ijaarrachuu hin jiru wanni madaalaa. Misirroota keenya lachuu siniin jaanne baarakallah. Walaabuu fi Maryamaanis har'a godhattan gaa'ilaa. Hedduu walirraa bareeddan isin lachuu maashaa Allah. Wajjin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalalaa. Wajjin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalalaa. Isin lamaan irraa wanni na gammachiise bar'anii aruustoota keenyaan baanaa Walaabuu fi Maryamaanii. Filannoo teessan lamaantu filannoo dhaabartan diinii. Jecha nabii dhugoomsitan fasfarii bizaati diinii. Markaz ihdina siraatal mustaqiimi wal bartanii. Karaatiidhaaf walit dhuftan achumaan wal jaalattanii. Seenaa teessa yoon dhagayuu hedduudhaan attolte'anii. Qo'achiisuu fi gorsuudhaa barsiisuu jaalala diinii. Barattootaaf duree ta'uun waa hedduudha hojjettanii. Ustaaz Awwal Jeelaanii bar barsiisaan abbaan isaanii. Haalaa fi amala gaarii qaba beekumsaa wajjinii. Hundeessituu markazaatiis Jamiilaa Sheekhaa Jaanii. Nama gaariidha isiiniis jabduudha kaddamtuu diinii. Numaan tuttuqe malee bar seenaa himuun deemu'anii. Guyyaa har'aan tanaa kanaa munaasabaanaan tahinii. Garuu fuulduraaf dubbachuun hin ooluu bari inshaa Allah. Wajjin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalalaay. Jireenya kophummaa keessaa baatanii singanaadha. Cinaa imaanaatillee bar Guuttachuun keessan dhugaadha. Jaalala onnee irraa haatee tan dhugaa waliif kennaadha. Yoo wal yaamuu barbaaddaniis habiibii yaa habiibtiidha. Ja'aatii wal gammachiisa santuu isiniif gaariidha. Bultii waasaasaadha jechuun barmaymaa isa beekamaadha. Gama laachuutiin qabuudha. Bultiin barbaaddi jechuudha. Akka biqiltuutti feetii jaalaltii tun kunuunsuudha. Irra caalaa ilma namaa fakkeenya naaf godhadhaadha. Duraanuu itti jirtanii khidmaa diinis jabeeffadha. Yoo san taati jiruun teessan jiruu yoomuu qananiidha. Ibaadaa rabbii jabeessaa haqa waaliitiis eeggadha. Haadhaa fi abbaa ilmaaniif kan ahliidhaa fi ollaadha. Rizqii fi ilmaan gaggaarii wajjumaan naaf harkadhaadha. Umrii dheertuu wajjin tura aarrii wajjin filadhaadha. Asiis gammachuun jiraadha. Jannataas wajjin nuuf gala. Wajjin horaatii nuuf bula. Jiruu gammachuuf jaalalaay. Bultii diiniin ijaarrachuu hin jiruu wanni madaalaa. Misirroota keenya lachuu siniin jaanne baarakallah. Walaabuu fi Maryamaanis har'a godhattan gaa'ilaa. Hedduu walirraa bareeddan isin lachuu maashaa Allah. Wajjin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalala. Wajjin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalala. Wajjin horaatii nuuf bulaa jiruu gammachuuf jaalala.